Yoo yaashamaa kam jirtu jaalatamuuf kabajamoo hordoftoota YouTube channel keenya har'a odeeffannoo haaraa waa'ee waldaa TV Jooshuwaa irratti dhiibbaa guddaatti gaggeeffamaa jiru isinitti himna. Waldaan kun gurguramuuf immoo maal ta'uuf deema wanta jedhu dhiyoo kana odeeffannoo miidiyaa BBC baasee ture irraati arganne isinitti himna. Haga xumura qophii keenyaatiin waliin tura. YouTube channel kanaaf haaraa yoo taatan subscribe gochuun akkasumas beelii yookaan notification banaa gochuun hin dagatinaa. Haadha warraa Jooshuwaa fi morkii waldaa inni hundeesse to'achuuf godhamu. Evelyn Jooshuwaa waldaa warra wangeelaa Afrikaa keessatti beekamaa ta'an keessaa tokko hoogganaa jirti. Haa ta'u malee dubartii ganna 52 Evelyn wanta abbaa warraa ishee irraa gara xumuraa dhaalte itti fufsiisuu irratti dhiibbaa jala jirti. TV Jooshuwaan otoo hin eegamin waxabajjii darbe umurii ganna 57tti du'aan darbuu hordofee eenyu bakka isaa bu'uu qaba dhimma jedhu irratti waldhabbii uumame furuun turtii ji'ootatti lakkaa'amu fudhate. Taatullee karri iddoo kadhannaa waldaa Synagogue Church of All Nations yookaan SCOAN wiiltuu daldala Naayijeeriyaa kan taate magaalaa Leegoositti deebi'ee banamuudhaan ji'oota 5 keessatti yeroo jalqabaatiif amantoota simateera. Jooshuwaan duuka bu'ummaa fi raajii argee jedhu namootatti himuun nama beekamaa ture yoo ta'u, wayita lubbuun ture namoota 1,000tti lakkaa'amutu addunyaarraa gara Leegoositti yaa'a. Namoota gara sana dhaqan keessaa qondaaltonni siyaasaa Afrikaa Laatiin Ameerikaa beekamoon ni argamu. Waldaalee Pheenxeekoostaal Naayijeeriyaa keessatti eenyu akka bakka bu'u yeroo hedduu hin haasa'amu. Yeroo hedduu falmii otoo hin qabaatin haadha warraa nama waldicha hundeessee du'eetti darba. Haa ta'u malee haati warraa Jooshuwaa waldicha keessatti akka paastariitti muudamtee boordii waldichaa keessa waan hin turreef morkii jabaatu ishee mudate. Warreen isheen muudamuu morman Jooshuwaa akka bakki isa buutu ishee hin filannee jedhu. Haadholii warra paastaroota bebbeekamoo kanneen biroo waliin wal bira wayita madaalamtu Evelyn Gaayilaan ganna 30 wayita turanitti fuulduratti baatee hedduu hin beekamtu. Jooshuwaan miseensota waldichaa biratti garuu raajii ta'uu fi gartuu namoota as dhiyaatanii waliin hojjetanii wise men yookaan namoota gamna jedheetu waamaa ture. Garee sana keessaa namni bakka isaa bu'ee jedhametu amanama ture. Haa ta'u malee erga Jooshuwaan du'een booda namoonni isaaf amanamoo turan ajaja mana murtii haadha warraa isaa boordiitti dabaluu fudhachuun akka to'adheera jettee yaadduuf haala mijeesseef. Waldichi qajeelfama Waaqayyoon jalatti Jooshuwaa akka hoogganaa haaraatti erga beeksiseen as gartuuleen waldichaa hangi tokko iftoomanii dhabamuu isaa hin gammanne. Keessattuu gartuun miseensota koongireensii SCOAN addunyaa jedhanii of waaman filannoo sana irratti gaaffii kaasaa turan. Taatullee Evelyn itti gaafatamummaa fudhachuu isheen namoota hin shakkisiifne. Sadaasa 7 bara 2021 erga abbaan warraa ishee du'een asitti tajaajila waldichaa yeroo jalqabaaf dursiteetti. Ji'oota muraasaan asitti namanicha qulqulleessuu jechuun otoo yeroo hin gubin hooggansa waldichaa irratti qabduu fudhatte. Miseensonni waldichaa harki caalaan isaanii lammiilee biyyoota biroo mooraa bal'aa waldicha keessa turan yoo ta'u, mooricha gadhiisanii bahutti jiraachuu viidiyoon agarsiisan bahaniiru. Kanneen iddoo sanaa baafaman warreen hooggansa haadha warraa Jooshuwaa mormanidha jedhameera. Erga raajichi du'ee as hordoftoonni isaa muraasni Evelyniif kabajaa fi ga'umsa hin mul'ifne jedhee Patrick Eulomor gorsaan dhimma miidiyaa duraanii Jooshuwaa Eejensii farra malaamaltummaa Naayijeeriyaa BBCf akka mirkaneessetti himannaa burjaajji'amuu waldicha keessa jiru qorataa jira. Miseensonni keessoo waldicha Jooshuwaatti hedduu dhiyaatan inni du'uusaa hordofuun maallaqa shaanxaan fudhatanii baqachuun himannaan itti dhiyaateera. Dhimmi kun qoratamaa jiraachuu wanti beekamu hin jiru. Gaazexaan biyyattii akka gabaasetti immoo miseensonni waldichaa muraasni sababii kanaaf dhokataniiru. Evelyn Jooshuwaaf qorumsi guddaan nama gama afuuraatiin hojjechuu gatii qabdu ta'uu ishee namoota 1000 lakkaaman abbaa warraa ishee jaallatanitti mul'isuudha. Namoonni kunneen beekamtii inni qabuu fi dandeettii raajii nama fayyisuu qaba jedhanii waan amananiif dhaqu. Kanaafuu gantuu haaraa kanarraas waan sana gadi hin taane eegu. Naayijeeriyaatti gulaalaan Church Times Gibeegaan Osinaahikee muudama haadha warraa isaa waan hin eegamne ta'uu amanti. Isheen irra deddeebitee lallabdi garuu Jooshuwaa isheetti hin dabarsine jedhee BBCtti hime. Abbaan warraa ishee Jooshuwaan cimina keessoo uumuun mana kadhannaa kana sirnaan to'achuu agarsiiseera jedhee amana. Evelyn gulantaa abbaa warraa ishee ittiin waamamu General Overseers yookaan hoogganaa waldaa waliigalaa jedhu ammas isuma itti gaafatamaa jechuudhaan abbaa warraa ishee irraa dhaaluu diddeetti. TV Jooshuwaan waldicha keessatti qalbii namaa keessaa hin banne tariiwwan suuraa isaa fiixee gamoo sanaa hundarra jiru lallabni isaa miidiyaa irratti irra deebiin tamsaafamuutti jira.
Haati warraan isaas akkaataa inni itti lallabu waan dhaalte fakkaatti. Jooshu'aa fi haati warraa isaa bara 1990 wayita wal ergan Jooshu'aan seenaa ishee seenessuu fi otoo waa biraa hin dabalin maqaa ishee qofa Waaqa irratti barreessuun qalbii ishee booji'ee ture. Guyyaa jalqabaaf daqiiqaa 45 waliin turan. Xumura irratti gaa'elaaf ishee gaafate.